الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gandi kun ganda kootii jeesa. Ganda kootii ta'e. Warra kootii akkas fayyaade. بارك الله فيكم إن شاء الله جزاكم الله خير جزاء arraan tana Qarsaa jirra. Gandi kun ganda ajaa'ibaati. Gandi kun warra gartee kootii jaaniini. Ganda ajaa'ibaati. Masgiidni kun masgiida ajaa'ibaa. Masgiida namnummaan tokko qoftiin ijaaruu jiru. Ol ba'ee jiraame. Oh. Achiin dhaabbadhaan. Yoo inni sagalee yoo dhagahame. Duuba obboleeyyan, gandi kun ganda gartee kootii jedhama. Masgiidni kun masgiida gartee amma namnummaan tokko baatii 3 keessatti ijaaruu jiru. Namni kun nama gartee Ameerikaa jiru. Obboleessa keenya gartee Abdulaziz Siidar yookaan jedhama. Duuba maasha Allah, Rabbi irraa jaalatu, baatii 3 keessatti masgiida kana ol fuudhee ijaaruu jira. Dhagaa kana gartee fagoodhaa fidachaa, akkasumatti bulukeetallee fagoo fidachaa, akkanatti gartee masgiida kana ijaaruu jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala umrii isaa dheeressu, haadha isaallee Rabbi umrii haa dheeressu. Haadha mana isaallee gartee Rabbiin gartee yaada muraada isii Rabbi haa guutuuf, umriillee Rabbi isii haa dheeressu. Akkasumatti obboleessa keenya gartee Abdulaziz ilmoo isaallee gartee ilmaan ilmaan diin Rabbi haa godhuuf, isallee umrii haa dheeressu, fayyaallee Rabbi haa kennuufi. Duuba gartee namni tokko kophatti masgiida kana yeroo hedduu gartee biyya teenya tana keessa mee sadaqadhaa jennee karaa irratti aboo sadaqadhaa, aboo sadaqadhaa jedhanii sadaqachuudhaan gartee sadaqaa gartee gargaarsaan masgiidni hedduun ijaaramu jira. Walaakin immoo masgiida kana warra gartee kootii ganda jaamu kanatti warri kun warra ajaa'ibaati. Obboleessi keenya duuba if qabee masgiida kana naa isin ijaara jee jaaru jira kophaa isaa. Kanaafuu obboleessi keenya hedduu gartee waan nama gammachiisaati. Inshallah sagantaa taanis keessatti gartee sagantaa adda addaa jira. Asiin akkanatti reefiti masgiida. Akkanatti ammaas masgiidni gartee ol fuudhamee jira. Ni mul'ata. Masgiida guddaa akka malee guddaadha. Yeruma gabaabduu keessatti gartee kophaa isaa akkanatti ijaaruu jira jechuudha. Akkasi. Danda'amin gaa. Maasha Allah. Duuba gaa namni beeyta Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi man banaa beeytan Gama gadiitti lillaahi sinaannu. Bana Allahu beeytan lahu bil duubaan dubartii faa jira. Yaa taate. Asiin seennu. Hin daawwattu. Kottu asiin seenna ayyee. Asiin isin naanneessina jee. Asiin isin naanneessin amee, kottu asiin nu jala. Ayyee ayyee, maasha Allah, maasha Allah. Eeggadhu, eeggadhu, eeggadhu. Eewwa, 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 eewwa. Masgiidni duuba kana namni gaa mana Rabbi subhaanahu wa ta'ala jaare, wallahi rabbana Allahu lahu baytan fil janna. Ni dhagayama bichee kutte hin dhagayamu. Waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi man banaa baytan lillahi bana Allahu lahu baytan fil janna. Nama gartee mana Rabbii jaare, Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata keessa mana jaaraaf. Idan duuba gartee masgiidni kun masgiida insha Allah gandi kun illeen keessatti ilmii barachuu ta'u. Ka keessatti gandi kun guutuun gartee ilmaan isaanii diin illee itti barsiisanii, ifiifillee itti baratanii, Rabbii hojii hariiroon isaanii akka walitti hidhamtu. Hariiroon isaanii haaliqa isaaniitii hojii akka gartee walitti hidhamtu, gandi kun gartee ganda salaata, ganda ibaadaa ta'uu qaba. Shamarran isaaniitis Kana kadachiidhaas nu kannee kajaare kun olaan. Kana kunoo Kana koos kun dhaabbadhu. Kana kun olaan. Obboleessi gartee keenya kadachii tana kanneefi mana kana kunoo irra jaaradha. Jee masgiida kana irra jaaraa jee gartee dachii kanneef obboleessa keenya maqaan keenya. Kadiiri. Mee mee, Hadiir kootii. Hadiir Gandi Aliiti. kunuu ganda gartee kootii janii jedhan. Si galee? Maaltu si dhagee ammaati mana kana gartee dachii tana kannite, Rabbi jecha kannitee masgiidni kun irra ijaaramu jira. Yoo ati duute illee sadaqatul jaariyaa sii deema. Mee maaltu si dhagame, Hadiir kiyya? Gammachuu addaa waan gartee ilmi namni hundi asit baratu, ibaadaa Rabbii asit geggeeffatu. Akkas. Wahumaan xixiqqeessuu hin qabu, galata Rabbiitiin. Dachaa halkanii guyyaa galchuu jiraan baala. Akka. Hogguun halkan salaatus. Ayyee. Wallahi galatuma isaatiin galchaa. Sirri sirri sirri. Rabbi irra galannee haa jiraatu ammallee. Baga ati gaate ganda kana ta'e ati galataa ganda kana. Asuma, keenya. Dachiin tunis teeti. Tasaati. Maasha Allah. Duuba gaa atillee suwaaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala dachii tana sadaqatul jaariyaa waqfii ajaa'ibaa kan ta'e manni Rabbi dhagaadhaan ganda kanatti odoo gartee gandi kun qorqorroon gartee mukaan jaaru jira mana Rabbii kana kunoo gartee dhagaan jaaru jira. Sigalee mana dhagaan jaarame kana ati mana Rabbii subhaanahu wa ta'ala masgiida kana ka keessa hayya ala salaa hayya ala falaa jira. Eh, wallahi. Aboo kottaa gara milkii jaanii gartee salaatan nama yaaman. Kaatilleen asit dhuftee salaatuu teessu. Duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala atillee Rabbi si haa milkeessu. Rabbi gartee jannataan si haa qananiisu. Akkanatti tola. Obboleessa keenya Abdul Aziz. Anguddoo isa biratti. Akkas. Rabbi illaa addunyaa akhiratti kaa. Itti haa Jannata isaa kannee. jabsu. Itti haa jabsu. Addunyaa irratti waan fedhe Rabbi haa guutu. Naam obboleessa keenya Abdulaziz Siidar Khamanisoottaa jiru. Isaa fi ayyoo isaallee Rabbi umrii haa dheeressu. Umrii haa dheeressu. Hedduu waan jabdu baatii 3 keessatti mana kana gartee ijaaru jira. Dhagaa bikka biraatii fidee jechuudha. Kanaafuu wanni kun waan hedduu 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 takka gartee nama gammachiisu. Obboleessi keenya duuba gartee nama gartee kheyrii adda addaa dalagu. Akkasumatti gartee jiila TV Islaamaatii waliin dhufne. Keessatti illee gartee sadaka sagantaa jira. Sheekonni keenya Sheekh Ahmad Watarilleen as jira. As jira. As finnee dhufne jirra. Kanaafuu obboleeyyan keenya namni gartee tokko kanatti if qabee masgiida namarraa jaaru nama gartee muslima meeqarraa bikka bu'e. Nama muslimaa meeqarraa bikka bu'e jechuudha. Ganda kana keessatti uummanni kiyya mee kunoo gartee hawaasni kiyya kun salaata haa salaatanii mee uzrii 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 dhoorkee biramma. Uzrii gartee bikkatti salaannu hin qabnu masgiida hin qabnu maarree kan jenne uzrii dhoorkee kunoo ganda ajaa'ibaa kanatti ganda kanatti gartee masgiida jaaree fi akkuma gartee shari'aan islaamaa jettu waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaba mawquutaa jee salaanni kun nama mu'minaa irratti waajib muwaqqat yeroo beekamtuu wayita azaaname zuurii azaannaan dhufanii asi salaatu makriba azaannaan dhufanii asi salaatu subii azaannaan dhufanii salaatu ishaa'is makribaas duuba gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala eega gartee karoora lafa kaayee aboo za'aa isin salaattan kan za'aatan jee gartee lafa kaayee hadiisatti rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee Abdullah ibn Mas'ud gaafatee sa'altu nabiyya sallallahu alayhi wasallam ergamaa Rabbii gaafadhe ayyul a'maali ahabbu ila Allah jennaani tokkoffaa irratti maal jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi as-salaatu ala waqtihaa jee salaata yeroo irra salaatu duuba gaa gandi kun masgiida argatee masgiida bareedaa kana argatee masgiida yeroo xiqqoo booda mani dhuma baatii 3 keessatti as ga'e xiqqoo booda ni fixa amma obboleessi keenya waa takka gartee na gargaaraa achi qabaa as qabaan hin jirtu waan kun gartee waan kophaa isaa irratti kophaa isaatiin oofu jiru. Kanaafuu suwaaba guddaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaaf haa katabu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni danda'a. Duniyaa inni asii baase tana gartee duniyaa halaal ta ajaa'ibaa daran gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala dachaa godhee Rabbi haa kafaluufi Haa kafalu. Suwaaba wallaahi inni illee dantaa isaatiif dantaa suwaaba isaatiif jaare. Dantaa suwaaba isaatiif dantaa gartee yoo du'ellee suwaabni kun deemuuf atillee dantaa suwaabaatiif dachii tana kannite. Akkasuma kusimiti. Akkasuma. Ee Rabbii hojii gartee Rabbiif subhaanahu wa ta'ala waan biraatiif numa kannan. Eegaa. Dachii tana waan biraatiif sirraa fudhatan. Sirraa fudhatan. Akkasuma kusimiti. Kuni mana Rabbiitiif yoo kannite gartee ati galata guddaatti qabdaa jechuudha. Akkasumas obboleessi keenyaas kan ifanne gartee masgiida kana gartee yeroo gabaabduu ni fixaa bi'innillah. Akkasii baarakallaa fiikum inshaallah ol seenname. Waan dubbattu qabda mee dubbadhu. Seeni ta'uu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم obboleeyyan keenya gaa ajaa'iba alhamdulillah sheekana waar dubbii fixee jira gaa namni dubbii beeku gartee nama duraa fixaa baarakallahu fiikum akka gartee lukkichi ja'an tooruma gartee duba sa'aa 7 fi cinaadhaa kana inninis iyyee jaa lukkichi. Ay, maaliif iyyitaa boo sa'aan salaata dabarte jennaan lakkii erga biyyi tiyyatunis maa keessaa haftii fi anis itti idee jejaan anis tiyyatummaa haftii miti jechumaaf itti ida'uu yoo taate malee sheeyni keenya gartee duba dhaamsaa fi du'aa isin hambifne obboleessi keenya Abdulii Sidaar kana waan hin ji'uun ka gartee duba hadiisni nabi salawaatullaahi wasalaamu alayhi irra fassaramu rabbi isaa haa taa'isu. Amiin, amiin. Rabbi nabina alayhi salaatu wasalaam hadiisa Abi Sa'iid al-Khudri irraa dhufe riwaayaa Tirmiziidhaatii fi asaabni gartee suma sunanaa hedduun odeessanii jiran Albaaniin hasan godhee jira hukumiisa attaajiru saduuqul amiinu yuhsharu يوم القيامة مع النبيين والصديقين والشهداء Naggaadeen gartee amanamaan kanaman ganne gartee duba naman kaa'inne gartee duba qabeenya kana bakka rabbiin fedhu baasu kunoo gartee masjida bareedaa akkanaa kanaan jaaru naggaadeen akkanaa kuni guyyaa qiyaamaadha يحشر مع النبيين والصديقين والشهداء دبي أجايبات نبيوتا في قرتي دبا صديقوتا شهداء توجين كافا ماهي ورسن ربي سهاتا يسو ندادي قرتي سفي قرتي عثمان بن عفان فا أبو دي بريد سان قرتي عبد الرحمن بن عوف فا ساني وجه نغادي هيرتي ربي سان إسحا غدو هيرسن ربي سهاتا يسو وبولي سخين صدقة جاريات ربي سر حاجالتو قبينيا خان كي قرتي دبا خا أملا فاق عبد الله قرتي دبا gubbaadhaan barakaa rabbi keessi haa kaayu ee rabbiin kun bari yaa sheekeen qabeenya kana nama hedduu kan kennachuu kana immoo nama muraasaaf kan nammaa qabeenya si kennuun ni'ima kennachuunis ni'ima isa immoo gartee duba qabeenyaas kenneeti kennachuullee rabbi kennee akkuma qabeenya si kenne qabeenyallee ammas kennachuullee gubbaan si haayida'u jenna kennachuullee ammas gubbaan si haayida'u jenna masjida kanaa miti gartee masjida kumootaan dhibbootaan lakkaa'amu kan islaamaaf jaaru rabbi si haa taayisu islaama keessa rabbi umurii si haa dheeressu qabeenya barakaadhaa ka gartee duba guyyaa qiyaamaadhaa ragaa sii boosa rabbi si haa taayisu siif ilmaan kan keetillee walumaanuu barakaa rabbi si haa taayisu ummaatitirraayis rabbi si haa gammachiisu atillee si gartee waladan saaliyaas rabbi si haa taayisu ummaan teetillee hanga addunyaa gubbaa turuun bareedu rabbi si haa tursiisu ilmaan kan kee kalafaa qabdu ka shayxaanni abdiirraa murate rabbi si haa taayisu du'aata caalima allaamaa gartee ilmaan akkasii rabbi si haa taayisu ta shayxaanni irraa baaraga rabbi si haa taayisu ta ganaa dudda keessan keessa jirtullee takkasii rabbi si haa taayisu jenna aboo du'aayi waan khayrii taate hunda rabbiin irra wali qabee jara kana jabaa rabbi haa jiru waan sharrii taate hundirraa wali qabee rabbi irraa hambisu akkasii gartee duba Abdulaziz Siidar Minisootaa keessa gartee duba sakiinaan addaa uummata keessatti buutu rabbi haa taayisu abu misde khoba jaaremi waa biyya wajji barga waa takkaa miti bari takkaa miti laa yastawi aboo akkasitti Abdulaziz keenya rabbi haa milkeessu akkasii gartee duba hedduu nu gammachiiftee rabbi duniyaa akhiratti haa gammachiisu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Dhaamsaan illee dhaamsa tokko qaba. Dhaamsa gartee obboleeyyan keenya biyya Suudii tokko rabbi gartee haadha qabu. Wallaahi obboleeyyan keenya biyya Suudii hedduu anilleen dhiyoo tana gartee torbaan lamaa fi kana feesbuuka seenutti hin jiru. Gizeen laaluu akka malee jiranii wallaahi haalli uummata keenya biyya Suudii keessa jiru akka malee nama yaachisa. Obboleeyyan keenya insha Allah biyya gartee Suudii Arabaa biyya Arabaa kana keessa jiru. Du'aayis godhaa fi dhiiroo haala dandeenyuun gartee gargaarsa gartee isaan barbaachisullee yoo gartee kan mijaa'u taate waan cufa haa goonuu fi du'aayis haa goonuu fi rabbi haa baasu. Aboo rabbi haa baasu. Obboleeyyan keenya biyya Arabaa jiru kana gartee mana hidhaa keessa rabbi haa baasu. Yaa rabbi baas. Yaa rabbi baas. Yaa hayyu yaa qayyuum. Yaa rabbi ni dandeessaa gartee obboleeyyan keenya kana mana hidhaa manni hidhaa san azaaba. Yaa rabbi mana hidhaa san keessaa baas. Yaa rabbi mana hidhaa san keessaa baas. Mee Adam takarra godhate rabbi. Bismillah alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. اللهم إنا نسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك الذي إذا دعيت به أجبته وإذا سئلت به أعطيته وإذا استرحمت به رحمته وإذا استفرجت به فريته أن تفرج عنا همنا وغمنا وتقضي حاجاتنا يا ربي خيني قبرتك قبرتك خيني يا خالق خيني قرتي بركوسن كيس عباس يا ربي جرحمتات يا ربي لال يا ربي قرتي ظالمة سمات رسلت يا ربي خيني قرتي بظلم يا ربي جهر راولك يا ربي يوم عصيان ثاني هدماتي قرتي بتنان اتارت اللي يا ربي خيني ردفريفي يا ربي دلي ساني تكو قدو أرارميف يا ربي قرتي دوبا نما قرتي دوبا قوهن قور دبي من هيدا خسيتي كسي حقوتي أمجر يا ربي خيني ميجي رحمتاتي يا ربي نولال يا ربي قرتي دوبا ملك شدان قرتي دوبا قمتشودا يا ربي بيساني تديبسي يا ربي رزقي سان بربادة بيا باهني ساني اللي خني في قرتي دوبا قمتش يا ربي خنا ديبسي يا ربي قرتي ركوتنا خيس أبو ربي ركوتنا خيس ربي سان هاباس ويا رانتنا خنا ويا ملكي ساني ربي هاتايس ويا قرتي دوبا فرمات ربي سبحانه وتعالى لبسي قرتي دوبا موتي ظالمة سنكت ربي موتين عشرة لبسي قباس ويا كسر ربي هاتايسو ويا قرتي دوبا لبسي فرمات ربي قمرتي ربي هاتايسو ربي فرمات ربي سان هادكم أبو قرتي دوبا ديرا في دلا سان هند فرمات ربي هادكم يا ربي خيني نودر مدوف يا ربي قرتي دوبا وإن كنا ما كنا نتوان فين اللي تاني واتو كجخين أبو أتيتو قرتي دوبا أنت العفو يا رب دلي خيني دلي قرتي دوبا جملتنا ما دبرتا يا ربي دي تنير نودبري يا ربي كخيني اللاليني يا ربي قرتي ظلمتنا يا ربي نور خاص يا ربي خيني نور خاصي يا ربي قرتي دوبا أمة خيني خبيجي خيسا في قرتي دوبا على تلي ركتوج يا ربي ركوتنا خيسا يا ربي خيني نوباس آمين yaa rabbi keenya aamiin aamiin yaa tokkicha keenya aamiin yaa rabbi abbaan furmaataa suma hagartee duba hogguusi way waatan nama hiiku yaa rabbi rakkoo keessa nama baayu suma yaa tokkicha keenya gartee katti rakkoo himannu malee hin jiru yaa rabbi rakkoo tana keessa yaa rabbi nu baasi yaa rabbi ummata keenya yaa rabbi dirmadhuufi yaa rabbi namu marakkate keessa hagartee duba si way waate keessa yaa rabbi kadu'aa kadhataniif keessa warra hidhaa san jiru san keessa yaa warra hidhaa jiru san aboo karaa duratti rabbi furmaata fidee rabbi haa taa'ise yaa tokkicha keenya karaa duratti furmaata fidee yaa rabbi nu taa'ise aamiin yaa rabbi keenya aamiin aamiin yaa tokkicha keenya aamiin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal Obboleeyyan mursaliin duuba wanni jiru obboleessi keenya qoota sodaa. Mahammadiin. Muhammad achuma deemee jiru. Ni deena ni deena illee gabaabduma gartee laayifiiti. Obboleessi keenya gartee Mahammadii ka gartee maallayni Abdulaziz keenyatti ergee obboleessuma isaa gartee ijaaru jira. Mee hangam takka eegee galte? Amma baatii sadii lakki baatii sadii fi guyyaa 15 kana. Akkas baatii sadii Baatii afuruma bakka amma. Baatuma afuritti si dhiyaata baatii sadii fi wayii jechuudha. Maasha Allah. Baatii afur. Dhagaas bikuma biraatii fiddan lukeeta illee bikka biraatii fidda. Maasha Allah duuba. Bikkuma biraatii dhufeeti. Asumatti himate jechuudha. Waan kana cufa gartee Abdulazizumaa ofu. Abdulaziz ume. Maasha Allah maasha Allah maasha Allah. Akkasii obboleessa keenya hayyee gara sagantaa dabarra insha Allah. Asirratti sheekalaa jarri kunis kanuma du'aa waliin jarri kunis Ni goona ni goona ni goona gajoollo goona. Insha Allah. Ni goona ni goona ni goona. Amma gama sagantaa gaa ol seenu jirra Bira ol seenna. Ragaa ummata shittoo kanaa wajjin jirra ummata keenya sagantaan dhama lagaa sheeka sheekota Bukaarii zamanaa shi'aama watar isa bira ol seenu jirra ammaan tana dubbiin ajaa'iba gaa. Dhiisi haa teessu. Haa teessu kottu. Itti rooba. Itti roobu dhiisi kottu. Dhiisi rakkoon qabu. Achuma dhiisi. Kana qabdee agartee? وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه خلال الوفاء أما بعد فيا أمة المصطفى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Salaamtaa warra masjida keessa jiruutii fi amma amma deemnetu ta warra masjida keessa jiruuti ta warra masjida keessa jiruutii fi ta warra gartee duba foddaa TV Islaamaatiin daawwachuu jiruuti irra deemna kam jettan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Egaa guyyaa irraan tanaa obboleessa keenya Abdulaziz Siidaa irraa kan Minisootatti argamu masjida ganda Qootii keessatti masjida akka masjida ajaa'ibaa kana ka gartee duba kunoo gartee duba ganda kana ganda gartee guutuu bakka danda'u masjida guddaa kana baatuma sadii wayii keessatti asiin gahee ziyaaraa masjida kanaatti gartee duba kunoo sheeka sheekotaa Bukhaarii zamanaa sheeka Ahmad Watar ulamaa keenya akkaan jaalannu aduu islaamaatti waliin jirra mirga kiyyatti kan argamus akkasumatti shabaaba ammoo gartee duba Bukhaara ilmiidhaati sheeka keenya Sheekh Anwaar Yusuf inninis Keeniyaa irraa dhufeeti nu waliin jira. Isaanii waliin jirra gartee manguddoonis gartee duba du'aa'ee sha'a godhuu beekus ni jira. San qofaa miti gaa sheekonni gartee duba warra amiirran majlisaa Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Daawud faa, Sheekh Misbaa faa isaan kunis ni jirani sheekan biraatis ni jirani du'aa'iinis arra oowwituudha. Abdulaziz Gaarraan tana gartee duba gartee duba warra isaatii wajjin ilmaan isaatii wajjin harkuma baneetuma aamin jechuu malee du'aa'iin gartee oowwituu qabatan nama guutuu dhamala tanaa deema gaa akkana amma du'aa'ii darzanumaan irraa sheeyni keenya asitti nu deebi'a du'aa'iidha mee gartee duba haadha isaatii wajjin haadha isaatii wajjin hin haftu hin haftu du'aa'iin seelin isa bataan nama geessa arraan tanaa seelin isa bataan geessi maashaallah ni akkattiifi inshaallah sagantaa ajaa'ibaati gaa'ee sheeyni keenyaas du'aa'ii irratti nu deebi'a manguddoon isin gooti amma mee kallattumaan gama dhaamsaa fi gartee duba du'aa'ii sheeka keenyaa Sheekh Anwaar Yuusufitti isin dabarsa. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله دوبا وبليس خينا عبد العزيز ربي قرتي أمري سالي akkasumatti haadha isaallee rabbi umrii haa dheeressu haadha mana isaallee rabbi gartee umrii haa dheeressu ilmaan isaa ilmaan diin rabbi haa godhuuf nama gartee gandi kun lakki bikkatti salaatu godhuuf hin qaba mana rabbi ijaaree hariiroo gartee isaaniitii fi tahaaliqa isaanii walitti hidhuun qabaa jee gartee akka gartee namni kun beekta moobaayil kun yoo konneekshina intarneet hin qabne waa laaluu hin dandeessan feesbuuk akkasuma gandi kun gartee masgiida kanaa gartee haaliqa isaaniitii wajji walitti hidhe akkuma rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jedhe inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa jedhe salaanni kun waajib muwaqqat nama muslimaa irratti yeroon zuurii keenyaan zuurii masgiidumatti irra buusu asrii masgiidatti irra buusu makriibaas ishaa'is duuba gaammanni bareedaan kun manni gartee obboleessi keenya رسولي صلوات ربي السلام عليه مال من بنى بيتا لله من بنى مسجدا نمني قرتي مسجدة توكو جاره بنى الله له بيتا في الجنة جنة خيس ربي سبحانه وتعالى من جارا دوبا بليس خينيا ربي عمري عليه رئيسو مسجدة خنا أنغا قرتي باتي سدير رافور كيستي قرتي مسجدة قد خنا قرتي جارو غنان دوم نريدو متايچو خبا جارو جرا kophaatti jira haadha isaatii waliini rabbi umrii isaa dheeressu. Duuba warri ganda kanaa waan takka ka beekuu qabdan niimaa guddoo isin dhufa. Yoon ijaarra jettan karaa qarsaa isfaaltii tanarra yoo baate tasaddaqu tasaddaqu ni agartanii bikayyuu. Warra keessa buusaa keessa buusaa masgiidaa keessa buusaa amma isin keessa buusaa wayi rakkattanii. Hin rakkanne alhamdulillahi ilmi keessan gartee kunoo ilmi biyya teessanii isin ijaare moo hin jaare? Isinoo duuba keessa salaatuuf qophii moo qophii miti? Ibaadaa teessan godhuuf qophii moo qophii miti? Ilmaan keessan keessa barsiisuuf qophii moo qophii miti? Akkana haawwan keenya keessa barsiisuuf, shamarran keenya keessa barsiisuuf, dargaggeessi keenya keessa barachuuf qophii miti? Maashaallah rabbi isin irraa jaalatu duuba duuba gaa wallaahi ni'imaa guddoo ilmi biyya ifii gize gizee rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma biyya teessanii yoo rabbi duniyaatti kanne duniyaan san teessan teessan ilmi biyya teeti ilmi gartee ati si beeku ha gartee ati itti lallabattee yaaboo kun kana masgiida qorqorroo gartee nurraa urate ma achi urate hodha niira dafaa gartee tolcha yoo kaanoo gabbaatee fifiidee maal jettee amma masgiida gartee yeroo hedduu masgiida hedduu ni agarra rakkoo gartee maallaqaatiif adda citee masgiida garii koomitee nyaatee fixa. Dhuga isinitti himu. Akkasuma obsii miti dhageenya. Masgiida garii hoomitumaan nyaatee fixee maallaqa fixee hoomitee rabbi sodaanne. Sigalee maallaqa nyaattee fixee masgiidni kana qattee amata 6 ama 7 masgiida dhaabbatu jira. Yaa jira keenya. Kanaafuu obboleessi keessan kun Rabbi subhaanahu wa ta'ala umrii isaa haa dheeressu laaftutti masgiida kana isin ijaaruu jira. Aboo duuba Rabbi isaa haa milkeessu. Isinillee Rabbi isin haa milkeessu. Aboo isinillee gartee obboleessa keenya kadachii tana kannees. Warra gartee isinillee bar isinis bargaa buuzaan dalagu jirtanii beeku. Bar isiniin jaaru jirtanii bar isinis. Bar isinis jaaru jirtanii. Isinillee sirriitti waliin jaaru jirtan. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Yaa Rabbi isin haa kennu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni dandeenya duuba gartee yaada muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Isinillee yaada muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Ganda kana ganda gartee diin ganda ifaa gartee diini Rabbi haa ibsu. Ganda gartee sheekallee fidatee as qubsiifatee sheeka gartee ijoollee isinii qaraachi. As fidattanii sheeka keessan kabajjanii kasii bal'aa lama beektaa biiti teenya beektaa sheekni gisee dhufellee sheekootii teenya tana qubsiisanii dachii kannanii fi intalaas fuusanii akkasuma obsii miti. Bar dura akkasuma diin keenya kun akkas ga'e beekadha akkasuma obsii miti. Qaariyaa darasaa gartee sheekotaatiif qaariyaa baasanii ganamaas faxaree laaqanaas nyaatee darasichi hiraataas nyaatee akkasii barachuu jiraa mire gisee barate deemee gartee uummata isaa barsiisaa mi duba suwaamni kun isinitti deemu waan deemu ni deemu. Kanaafuu masgiida bareedaa ijaaramu kanaas akkasitti irra jabaadhaan isin ijaare isaa qulqullaa keenya isaa. وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا شيخ أنوار خوغا خانتي مسلم رتي بينو غامان تلجالالو جتني أهيكتنيو ما شاء الله بررتي بر وروغا خان فوداتي بيتي داوتن سن جدو جرا هوري بولي ديبني الفادو مريدي ردو ورخيتي وجمبو جنة كيسه بتي سارة جنة إذا هو جنة كيسه لكن يا غير هو بدني هو من إنسان لكن ولا الكلام بينو عطايس إذا هو جنة كيسه ولا الكلام بينو عطايس شيخ خيني تكاس شيامه وتر كل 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 شيخ خيني شيخ أبو وتر علتك قرتي دوا دامساس دعاء راس تنوادي بكم جت أبون دعاء ساي تنام فدا أمي جلاني يتني يتني شيخ جتي نوجي ساشيني دعاء تنوادي بو آمين مجا شيمامو سيستم دي ما يرجع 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 مكانه جيبو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين آمين. Bootaa tanallee qopheessee asitti waliin gartee akkasitti bootaa tana akka hundaa'u gartee yaada muraasa isaanii rabbi haa guutu. Muraasa isaanii rabbi haa guutu. Inni asitti ijaaru deembi'uun kun isin as jiru kanaan isin as jiraachuu baatanii dirree kanarratti ijaaruun hin danda'u. Akkasitti gartee warra bootaa kana kennees akkuma isheen kan jedhee biyyeetti warra bootaa kana olii rabbi haa deemu. Rabbi haa deemu. Akkasitti gaa uummata illee fayyadamu rabbi haa godhu. Akkasumatti gaa maashaa Allah masgiinni durirraa kaafnee masgiinni mana barnootaati mana madrasaa keenyaaf osoo salaata qofan ta'in as keessatti baranee diin keenya asirraa qabu baha akkasitti akkuma isheen isinii sheekonni isinii dhaamanitti masgiida kana asitti isinii ijaaramuun kun diin isinii ijaaramuudha. Kanaafuu sheeka ni qabdan kunoo Sheekh Abdurrahmaan isin bira jira sheeka biraatis ni qabdan sheeka keessan as keessa qubsiifattanii akkasitti dirreen tun dirree diin akka taatu akka taasiftan kanas maqaa isaaniin isinii dhaama akkasitti gartee egaa warra gartee diinii guddate rabbi isin haa taasisu. Warra diinii guddate rabbi isin haa taasisu. Akkasitti gartee rizqii biyya tanatti rizqii biyya tana hin jirre Rabbi asitti haa deebisu. Biyya tanatti Rabbi rizqii haa deebisu. Akkasitti magaalaa beekamtuu haa taatu. Magaalaa beekamtuu haa taatu. Dhaabbattee magaalaan duraa taanuma. Masjiidni mataan isaa magaalaadha. Masaajiddi suuqul aakhiraa jedha. Magaalaa aakhiraa bakkatti waa bitatanii itti gurguratan jechuudha. Akkasitti warra irraa bitatee itti gurgurachuu beekullee Rabbi isin haa taasisu. Egaa sheekan keenya kan asitti dhufanii akkasitti gartee gaa yaada bareedaa nu kennan kanaas Rabbi muraada isaanii Rabbi haa guutuu. Anwaar keenyaas gaa kan foddaatii fi gaafa duraatti ilaalaa oollu har'aan tana Rabbi waliin nu fide. Akkasitti isaanis yaada muraada isaanii Rabbi haa guutuu. Muraada isaanii Rabbi haa guutuu. Kan keenya hundaa Rabbi haa badhaasu. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Nagaa tasgabbaa Rabbi nu haa kennu. Biyya teenya kana dirree gartee waraanaa Rabbi nu godhini. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi nu haa taasisu. Nama nagaa qabuutu duba gartee ibaadaallee godhachuu danda'a. Nama nagaa qabuutu duniyaallee dalagachuu danda'a. Akkasitti gartee gaayoonii fi biyyi nagaa ta'uu baatte harkaa qabanuu nyaachuu nama dhibsi. Akkasitti biyya teenya illee Rabbi waraana irraa haa qabu. Waan hin taane biyya teenya irraa Rabbi haa qabu. Waan hin taane Rabbi biyya teenya irraa haa qabu. Akkamii miskiinummaa Rabbi isin irraa haa kaasu. Akkamii miskiinummaa Rabbi isin irraa haa kaasu. Akkamii waldhabaa Rabbi isin irraa haa kaasu. Barsa Rabbi isin irraa haa kaasu. Jaalachuu Rabbi isin haa maddabu. Duniyaa biraa walitti isin haa qabu. Akkasitti gaa sheeka keenya kana sheeyamoo gotar umrii isaanii Rabbi nu keessatti haa dheerisu. Rabbi nu haa kennu. Fayyaa isaanii fayyaa qulqulluu Rabbi nu haa kennu. Waan isaan yaadanii biyya tanaa yaadanillee imaama bakka ga'u Rabbi haa taasisu. Imaama bakka ga'u Rabbi haa taasisu. Akkasitti gaa biyyuma tana faayuudhaaf jecha biyyi tun haa bareeddu jedhanii har'aan tana gaa dirree tana qabanii taa'uuni jiran. Akkasitti gartee gufuu gufaa ta'u gartee isaa afaan dhuftullee Rabbi irraa qabu. Waan hin taane Rabbi irraa qabu. Imaama isheen keenyatti ka'e bakka Rabbi haa ga'u. Waan kanatti qancarsaa Rabbi haa qabu. Akkasittuu Rabbi irraa haa qabu. Akkasitti gartee isheen keenya Rabbi nu haa gammachiisu. Yaadaa muraanni isaanii dhumuudhaan wanni isaan yaadan asitti gartee madrasaan kun dhaabbatee biyyi tun iftee ifa keessa dhiisanii biyyaa deemu yaadni isaanii. Akkasitti gartee gaa yaada isaanii arguudhaan isaan haa gammachiisu. Waan itti ka'an tana gartee xumura sii Rabbi haa agarsiisu. Akkasitti numa hundaa wayii Rabbi nu haa agarsiisu. Alallaalika beeksismaan rabbika. ما شاء الله شيء عم قد وعي وبتو تنبريد تنقول جزاك الله خيرا شيخ الفاضل. أنا تندرو عايز نرسل دي هو بدل ولا لا دي هو أنا أقول جنيه شيء ما متروي ما شاء الله. أي ما خرا شيخ أموتري في دبرسة شيخ ما واه شيء يجي ما بقول آدم كمان Dhiifama jara keenya sagaleen hin dhaga'amtu hedduu booda walitti deebina. Ayyee, salaamu alaikum warahmatullah.